Dr. Abiy Ahmed guyyaa har'aa paarlaamaa keenyaan muummicha ministeeraa biyyattii ta'anii muudamanii jiru. Kanaaf muudamuu Dr. Abiyyiin uummanni naannoo keenyaa fi uummanni biyya keenyaa baga gammaddan jechuun barbaada. Muudamni muummicha ministeeraa guyyaa har'aa ta'e kun kan kanaan dura irraati wantoota tokko tokkootiin addummaa gurguddaa qaba. Seenaa biyya keenyaa duuba deebinee olaal aangoon kan inni argamu afaan qawwee keessaati, biyya keenya keessatti. Inni meeshaa qabu, inni humna qabuuf, inni waraana qabu humnaan ajjeesuudhaan, balleessuudhaan, barbadeessuudhaan biyyatti aangoon qabamu kan ture biyyi keenya duuba deebinee olaalle. Kanaaf akkuma biyyoota addunyaa biyyoota qaroomanii guddatanii aangoo nagaadhaan walitti erguu dabarsan ilaallee hawwinu, ilaallee yoom biyya keenyatti ta'a jennee hundi keenya iyyuu hawwinu, karaa nagaa ta'een, karaa dimokiraatawaa ta'een filannoodhaan akkasumas kallattiidhaan uummanni fuulachuudhaaf carraa argachuu baate illee deeggarsi uummataa guutuu karaa argameen, uummanni hundumtuu karaa inni itti gammadee itti fudhateen aangoon karaa nagaadhaan walitti dabarsuu danda'uun seenaa biyya keenyaa keessatti boqonnaa haaraa tokko, calqabbii haaraa tokko waan ta'eef biyya keenyaaf gara fuula duraatti abdii guddaa kan kennu, biyyi keenya dukkana tokko keessaatii, wallaalummaa tokko keessaatii gara qaroominaatti akka isheen ce'aa jirtu kan nama agarsiisu waan ta'eef muudamuu muummicha ministeeraatiin olitti biyyi keenya nagaadhaan aangoo walitti dabarsuun arguu keenyaatiif seenaa keenya keessatti isa haaraa fi isa jalqabaa tokko waan ta'eef kun abdii guddaa nuu kenna. Kanaaf iyyuu uummanni biyya keenyaa hundumtuu ammaan booda gara qawweetti deebi'uun nurra hin jiraatu jedhe waan amma jalqabame kana gara fuula duraattis kun aadaa ta'ee, barmaata ta'ee akka inni itti fufu, biyya kana keessatti karaa kamiiniyyuu aangoon karaa nagaaf nagaan, karaa filannoodhaan akka inni itti walitti darbu, gara hammeenya tokko malee, rakkina tokko malee akka inni darbuu danda'u, sanaafis immoo uummanni kun waan irra geenye kana eegee kunuunsee aadaa ta'ee akka inni itti fufu taasisuun baay'ee baay'ee barbaachisaadha. Muummeen ministeeraa haaraa muudaman Dr. Abiy Ahmed dargaggeessaa fi hayyuudha. Kutannoo isaan qaban irraatii biyya kanaaf abdii tokko ta'u jennee ilaalla. Rakkoo biyyi kun keessatti kufte keessa baasuudhaaf hojii guddaa hojjetu jennee isaan irratti abdanna, nama irratti abdatamu. Egaa abdiin keenya kan inni dhugoomuu danda'u abdiin keenya nama tokko irratti gatuudhaan rakkoo keenya hundaaf namni tokko fala ta'a jennee eegna yoo ta'e, rakkoo uummata 1,000,000, rakkoo bara hedduudhaaf rakkoo xaxaanu irra ture namni tokko qofti mataa isaatiin nurraa fura jennee eegna yoo ta'e abjuu ta'a. Kanaaf iyyuu muummeen ministeeraa keenya hojii gaarii, hojii milkii qabu akka isaan hojjetan, uummanni keenya bira dhaabatee deeggaruun, gargaaruun humna dabalataa ta'uufiin baay'ee barbaachisaadha. Deeggarsa uummataa, tumsa uummataa, uummata keenya yommuu jennu qaama hawaasaa garaagaraa, dargaggeessi keenya, hayyoonni keenya, abbootiin qabeenyaa, dubartoonni hundumtiyyuu bira dhaabbatanii yoo deeggaran, waan irraa eegamu hunda gumaacha biyya isaaniif gumaachuu qaban yoo gumaachan, dhugumaan waan muummicha ministeeraa keenya irraati hawwinu dhugoomsuu dandeenya, argachuu dandeenya waan ta'eef carraa kanaan uummanni naannoo keenyaa fi uummanni biyya keenyaa muummee ministeeraa haaraa cina dhaabbannee biyya keenya rakkoo keessaa baasuudhaaf, waan hawwinu sun akka inni nuu milkaa'u taasisuudhaaf wal cina dhaabbannee gargaarree, muummee ministeeraa keenya gargaarree isaanis hojii milkii qabu akka isaan hojjetan isaan cina dhaabbannee hojjechuun barbaachisaadha waan ta'eef carraa kanaan muummee ministeeraa keenya cina dhaabbannee haa hojjennu kan jedhu ergaa dabarsuun barbaada.
itti aansuudhaan ummanni naannoo keenya, ummanni Oromiyaa, ummanni Oromoo seenaa keenya keessatti waan arganne hin beekne tokko argannee jirra waan ta'eef gammachuun keenya dachaadha, ba'aan keenyas dachaadha waan ta'eef akkuma kanaan dura irra deddeebinee wal gorfataa turre, irra deddeebinee walitti himaa turre, gammaduu qofaan, hawwuu qofaan mataa isaatiin gahaa miti. Waan arganne kana kunuunfanne, qabanne itti gargaaramuun, hawwuu duwwaa itoo hin ta'in hojjennee argamuun barbaachisaadha waan ta'eef nuti immoo ummata kamiin olitti, saba kamiin olitti warra ba'aa dachaa qabnu ta'uu keenya hubannee hojii kabaja keenyaaf ta'u, kabaja fulla'aa, ulfina fulla'aa argachuudhaaf biyya kana keessatti, seenaa haaraa biyya kana keessatti galmeessisuudhaaf itti gaafatamummaa olaanaadhaan, xiiqii guddaadhaan, kutannoo guddaadhaan, itti gaafatamummaa olaanaadhaan hojjechuutu nurra jiraata. Caasaan mootummaa, hooggantoonni mootummaa, ogeeyyiin mootummaa waan itti gaafatama nutti kenname hunda halkanii guyyaa hojjennee ummata keenyaaf tajaajila kenninee Oromiyaa keessa jijjiirama fiduun dirqama keenya isa olaanaa nurra jiru mootummaa naannoo Oromiyaa fi caasaa mootummaa naannoo Oromiyaa sana bira darbee ummanni keenyas itti gaafatama guddaa waan qabuuf seenaa hojjechuudhaaf har'arraa eegalle tokko jennee eegaluu danda'utu nurra jiraata. Kanaaf dargaggeessi Oromoo hundi, ummanni keenya hundi kana baree karaa bishina qabuun waan hojjechuu qabnu nuu galee hojjechuun barbaachisaadha waan ta'eef akkuma kanaan dura dubbanne ergami keenyaaf dirqami keenyas dirqama dachaadha waan ta'eef duraan dursinee biyya kanarratti nagaa fiduudhaaf Oromiyaa irratti nagaa buusnu, biyya kanarratti jijjiirama misoomaa fiduudhaaf dura Oromiyaa irratti halkanii guyyaa haa hojjennu. Hojiin nuti hojjennu kamiyyuu xiiqiidhaan hojjetamuu qaba. Xiiqiidhaan namni xiiqii hin qabne hammamuu beekumsaaf qabeenyoo qabaate fuulduratti deemuu hin danda'u. Xiiqiidhaan hojjechuu qaba. Akkamitti as geenye ilaaluudha. Akkamitti karaa hammamii, bu'aa bayii hammamii, tabba hammamii kunneet as geenye kana baruudha. Amma boodammoo fuuldura keenya dirqami jiru maali jedhanii sanammoo baranii sanaaf hojjechuun barbaachisaadha waan ta'eef ummanni keenya hundi kana baree hojjechuun barbaachisaadha. Eenyu olitti immoo muummicha ministeraa haaraa ummanni Oromoo bakka buufatee biyyattii kanaaf gumaache akka ija isaatti kunuunsee bira dhaabatee gargaaree, deeggaree, yaadaan, humnaan, beekumsaan gargaaree hoggansi keenya haaraa kun akka inni milkaa'u umurii hoggansa isaa keessatti gaaf tokko illee otoo hin gufatiin akka inni milkaa'u godhuun dirqama nurra jiru waan ta'eef ummanni keenya kana barree hojjechuun barbaachisaadha. Ammaan booda yerootti rafnu miti dammaquu qabna. Dammaqnee halkanii guyyaa yerootti hojjechuu qabna. Yeroo amma booda yeroo kamiyyuu caalaa kan kaleessaa caalaa wal dhaggeeffannee hojjennu. Yeroo kamiyyuu caalaa karaa bishina qabuu fi karaa qaroomina qabuun itti hojjennu gaafata waan ta'eef dargaggeessi keenya ummanni keenya guutuun kana hubatee kanaan akkaataa kanaan hojjechuun barbaachisaadha. Wanti ganda Oromiyaa keessatti dhalattu, wanti gadheen tokko ammaan booda dhalattu hunda keenya balleessa. Hojii keenya hundaa baannee asiin geenye tabba meeqa dabarree cirree bu'aa bayii walxaxaa meeqa keessa dabarree as geenye hin xureessa, hin balleessa, fafa taasisa. Gatii kaffalame, gatii lubbuu, gatii dhiigaa, gatii dafqaa kaffalame sana gatii dhabsiisa waan ta'eef ganda miti mandara Oromiyaa iddoo tokko keessatti rakkoo wayii ammaan booda dhalachuun irra hin jiraatu. Karaa itti gaafatamummaa guddaadhaan waan hojjennu hundaa hojjechuutu nurra jiraata waan ta'eef.
ummanni keenya kana hubatee hojjechuun nurra jiraata. Nutis akka mootummaa naannoo Oromiyaatti ergama guddaa qabna. Eenyu olitti waan ta'eef ergama keenya sana barree ummata keenya of cina hiriirsinee ummata keenya cina dhaabbannee hojjechuutu nurra jiraata. Ammaan booda bo'uun nurra jiraatu. Ammaan booda waa'ee rakkinaa odeessuun nurra jiraatu. Ammaan booda fuulli keenya hundi, irreen keenya hundi garamitti galagala? Gara hojii misoomaatti galagaluun nurra jiraata. Gara hojii guddinaaf ta'utti garagaluutu nurra jiraata. Waan ta'eef gara kanatti walfaana luucceeffannee hojjechuun waan nurra jiraatuuf yeroo keenya ammaan dura darbe kan dura darbe kana haala deebisnee itti hojii guddaatti hojjennee yeroo nu jalaa qisaasame sana akkan malleen akkan taaniin yeroo nu jalaa qisaasame sana karaa deebisuu bakka buusuu dandeenyuun ammaan booda hojjechuutu nurra jiraata waan ta'eef miira kanaaf xiiqii kanaan tokkummaa kanaan wal hubannaa kanaan hojjechuutu nurra jiraata jenneeti amanna. Kanaafiyyuu akkasitti waliin haa hojjennu jedhaa ammas irra deebi'ee ummata keenya sabaaf sablammoonni biyya keenya keessa jiran ummanni biyya kanaa guutuun baga gammaddan baga walumaan gammanneen jedhaa. Naannoon Oromiyaa Oromoon aadaa isaatiin sirna meedhichaatiin sirna guddifachaatiin orma kansaa godhatee ofitti fudhatee bobaasaa jala galchee kansaa godhatee saba jiraachisuu beeku seenaasaa keessatti aadaasaa keessatti malee saba kan isa kaaniin ofirraa dhiibu miti. Saba kaan kan ofirraa iddoo biraatti miidhu miti waan ta'eef aadaa keenyatti haa deebinu. Aadaa keenya har'arra geenyee balleessuun qabnu. Aadaa keenya har'arra geenyee xureessuun qabnu. Oromiyaan qe'ee sabaaf sablammii biyya kana keessa jiru hundaati. Ammaan booddee inni kamiyyuu Oromiyaa keessatti boquu gadi qabatee sodaatee bir'atee cinqamee kan itti jiraatu otoo hin ta'in kan ammaan booda inni rakkate iddoo biraatti gara Oromiyaatti gara Oromootti yeroo itti baqatu ammaan booddee. Kanaaf iyyuu seenaa keenya jijjiiruudhaaf hojjechuun nurra jiraata waan ta'eef kanaaf immoo ummata keenya waliin ta'uudhaan mootummaan naannoo Oromiyaa wanti inni hojjetu hunda faayidaa saba kanaaf waan ta'eef waan saba kanaaf ta'u malu fala fulla'aa isaa fiduu danda'u hunda etuun dagatiin hojjechuu amma booda sitti fufa. Kanaaf irra deddeebinee wal gorsuudhaafi irra deddeebinee walitti haasa'u kan barbaannus nama biraadhaaf etoo hin ta'in faayidaa keenyaaf fedhii keenyaaf faayidaa keenyaaf faayidaa saba keenyaaf waan ta'eef akkasitti wal hubannee wal hubachiisaa wal gorfachaa wal barsiisaa hojjechuun nurra jiraata waan ta'eef akkasitti ammaan booda waliin haa hojjennu. Ammaan booda Oromiyaan dirree jeequmsa dirree dhiignitti dhangala'uu fi lubbuun ilma namaa itti darbu otoo hin ta'in dirree misoomaa godhuutu nurra jiraata. Kanaaf immoo akkuma kaleessaa waliin taane har'a immoo duulli keenya kan biraa irratti ta'uu qaba. Rakkina hiikuu hiyyummaa irratti ta'uutu irra jiraata. Misooma irratti ta'uutu irra jiraata waan ta'eef harka wal qabannee haa hojjennu jedha.